YouTube'itiin qarshiin hojjechuun ni danda'ama jedhu akka qabataniin isiniif ibsuu barbaada. Garuu akkanumaan callisamee miti jechuudha YouTube'idhaan qarshiin kan hojjetamuu danda'amu. Tokkoffaa akkaawuntii YouTube'ii qabaachuu danda'uutii qabdu. Akkaawuntii YouTube'ii akkamittiin qabaachuu dandeessu kan jiru akkamittiin akka banattan isinitti agarsiisa. Akkaawuntii YouTube'ii qabaachuudhaaf immoo dursa Gmail'iin yookiin immoo Gmail akkaawuntii qabaachuun dirqamadha jechuudha. Gmail akkaawuntii akkamittiin banachuu akka dandeessan viidiyoon kanaan dura hojjedha irratti hundooftanii Gmail akkaawuntii keessan banachuu ni dandeessu. Kanaafuu amma ana wajjin adeemuutiin YouTube'ii banachuu kan barbaaddaniif fedhasaa kan qabdan dursa Gmail akkaawuntii keessan erga banattanii booddee na hordofuu ni dandeessu. YouTube'idhaan qarshiin ni hojjetama jechuudha. Kanaafuu wanti rakkoo ta'e tokko yoo jiraate biyya keenya keessatti YouTube'idhaan daayirektii qarshiin argamu. Garuu yeroo ammaa kana siistama garaagaraa fayyadamuutiin maloota garaagaraa fayyadamuutiin Itoophiyaa keessa taa'amee YouTube'irraa qarshiin hojjetamuu akka danda'amu karaa hedduudhaan mirkanaa'ee ittis fayyadamamaa kan jiran namoonni hedduun jiru jechuudha. Kana gochuudhaaf garuu siitingii keessaa wantootni isin sirreessan hin jiraata. Kunis kan ta'e YouTube'iin biyya Itoophiyaa wajjin agriimentii hin qabu. Kanaafuu agriimentii yookiin immoo biyya keenya keessatti hojjetamee qarshiin akka kennamuuf agriimentiin wanta hin kennamneef yookiin immoo biyyi kun wanta hin qabneef karaa YouTube Itoophiyaa keessa taa'anii daayirekti Itoophiyaa keessatti qarshii argachuu hin danda'amu. Garuu nama amanamaa ta'e biyyoota YouTube wajjin agriimentii qabanii biyya isaanii keessatti hojjetamuu danda'a hojii walii galuuf viidiyoo asii gadhiisuutiin qarshiin karaa nama sanaa akka inni isin ga'u gochuun ni danda'ama jechuudha. Kanaafuu wanti amma isin barbaachisu wanta lama tokko YouTube banuudhaaf Gmail akkaawuntiin isin barbaachisa. Lammata viidiyoowwan babbareedoo gadhiisuu danda'uutii qabdu jechuudha. Viidiyoo isin gadhiistan kun YouTube'iin qarshii isinii kennuudhaaf yoo xiqqaate subscribe 1000 argachuu danda'uutii qabdu. Watching hour sa'aatii 4000 oliif waggaa sana keessatti daawwatamuutii qaba jechuudha. Kana gaafa inni kuuti gaafa kana guuttan monetization kan jedhu jira. Siitingii isaa booda yeroo YouTube akkamiin akka banamu isinitti agarsiisu isinitti hima. Dursa garuu viidiyoo isin gadhiisan subscriberii 1000 fi watching hour 4000 argachuu danda'uutii qaba jechuudha. Kana bira gahuudhaaf immoo viidiyoowwan namoota hawwatan kan namoonni hedduun irratti hirmaachuu danda'an hojjechuu danda'uutii qabdu. Kanaafuu amma kallattumaan akkamittiin YouTube'ii chaanaalii mataa keenyaa banachuu dandeenya. Birrii hojjechuudhaafis immoo wantoota nuti gochuutii qabnu siitingoota keessaa wantoota sirraawwatii qaban maali kan jedhu isinitti agarsiisa. Kallattiidhaan YouTube'ii koo banuudhaan isinitti agarsiisa waan ta'eef moobaayilii irraatii kompiitaraas fayyadamuu dandeessu. An kallattiimaan moobaayilii irraatii akkamittiin YouTube'ii banuu dandeenya kan jedhu diskitoop moodii irra kaa'uudhaan isinitti agarsiisa. Na hordofaa. Maatii abbeet YouTube'ii kan hin taane as jala viidiyoo kanaatti subscribe kan jedhu wanta jiruuf subscribe kan jedhu cuqaasuudhaan maatii ta'uu dandeessu. Mallattoo bilbilaatti bu'uudhaanis viidiyoon yeroo asii gadhiifamu kallattumaan notification akka isiniif galu gochuu ni dandeessu waan ta'eef subscribe gochuun irraanfatinaa. Amma kallattiidhaan gara YouTube'ii akkamiin banna jechuun isin dabarsaa gara sanatti adeemna. Google Chrome jira. Google Chrome kanatti buuna. Google Chrome gaafa bantan windoon kun isiniif banama. Windoon isiniif baname kanarra mataarraa akka argaa jiranitti mallattoon kun jirti. Mallattoo kanatti cuqaasna jechuudha. Erga windoon kun nu banameeti sign in godhaatii galaanuun jechaa jira waan ta'eef as kan argaa jirtan email yookiin immoo lakkoofsa bilbilaa keessan galchaa jechaa jira. Create account next create account kan jedhu asiin jira. Email accountii keenya jira. Nuti email accountii yookiin Gmail accountii harkaa qabna waan ta'eef kallattiidhaan emailii keenya sana gashinaa. Kanaafuu Gmailii hambane kanan asitti galchaa jechuudha. Akka gashineetiin booddee next kan jettu kanatti buuna. Next jenna. Egaa akkas goonee booddee paaswoordii keenya gashuu qabna jechuudha. Paaswoordii ittiin Gmailii keenya kana banne paaswoordii isaa gashinaa fi galchee ammas mallattoon next yookiin immoo gara peejii itti akka inni fudhatuuf next itti buuna. Deemneerraa eegas keenya booddee welcome nu jedheera. Kanaafuu amma Google browserii moobaayilii keenya irra jiru kana seenneerraa jechuudha. Kanaafuu as gara gajjallaa kanatti kan argamtu I agree kan jedhutti buunee seenna. Windoon kun nu dhufa accept inni dabarra. Akkuma argaa jirtan mataa browserii keenya kanarra n
Maaliif qubeen maqaa ani ittiin banee abbee tiyoophiidha waan ta'eef qubee itti isin ittiin bantan maqaa keessan ta'uu danda'a, maqaa dhaabbataa ta'uu danda'a, maqaa isin moggaastaniif sana qubee jalqabaa isinii fida. Kun mallattoo isin Gmail yookiin immoo browserii Google keessatti galuu keessan isin mul'isa jechuudha. Kanaafuu amma Google keessa sign in goonee jirra. Amma kan nuti gochuutii qabnu kana goone booddee YouTube keenya bira dhaquu qabna jechuudha. Tanii www.youtube.com jettanii search gochuu dandeessu. YouTubein isiniif banama jechuudha. Erga YouTubein kun isiniif baname booddee YouTubein amma isiniif banamu YouTube kanarra dhaabbattanii sila akkuma isiniin jedhe kunoo mataa kanarra jirti. Gmail keessa gallee yookiin immoo Google keessatti sign gaafa nu goonu YouTube keessas gallee sign nu godhee jiraata jechuudha. Garuu ammayyuu nuti chaanaalii nu uummanne. Erga mallattoon kun isin dhufee qubee ishee jalqabaa maqaa keessanii kanatti buunaa jechuudha chaanaalii keenya banachuuf. Akkuma agartan abbee tiyuub jedhee nuu fideera. Amma kaayyoon keenya chaanaalii uumuudha waanta ta'eef filannoowwan as jala jiran keessatti your channel, YouTube studio wantoonni as keessa taa'anii jiran kun jiru. Amma chaanaalii uumuudhaaf your channel yookiin immoo your channel kan jedhu kanatti buutii qabna jechuudha. Asitti yoo barbaaddan maqaa keessan jijjiiruu dandeessu. Maqaa YouTube keessanii asitti akka argamu kanatti kan barbaadan gochuu dandeessu. Maal jennaa as dhumarratti maaltu jira? Create channel kan jettu jirti. Create channel kan jettu kanatti yoo buunuu chaanaalii keenya uumaa jirra jechuudha haala salphaatiin. Kanaafuu akkuma agartan chaanaaliin keenya kun uumameera abbee tiyuub kan jedhamu uumameera. Isa jalqabatti buunetti buuna YouTube studio kan jettu kanatti yoo barbaanne asitti bu'uudhaan mallattosaatti bu'uudhaan keessa deemnee siitingii keenya sirreessuu dandeenya jechuudha. Siitingii godhatuun sirreessan fuula chaanaalii keenyaa sirreessuudhaaf asitti akkuma agartan footoowwan garaagaraa viidiyoowwan isin ibsuu danda'u gochuu dandeessu. Abbee tiyuub edit gochuu yoo barbaanne maqaa keenya kanatti buunaa keessa deebinee edit gochuu dandeenya. Descriptionii keessa kaa'uu dandeenya. Descriptioniin kan isiniin ibsu wantoota maan akkamii akkasiin qopheessitan kan isinitti agarsiisu jechuudha. Warreen kaan akkuma jiru kanatti ta'a. Seef gootaniiti keessaatii ni baatu. Dudduubatti nu deebi'a. Asiitii gara dhumaarratti siitingii kan jettu kanatti dhufnee buuna. Jeneraal kan jedhu kanatti buuti wantoota tokko kan nuti sirreeffannuu dandeenyu siitingoonni ni jiru. Ani amma kan isinitti agarsiisu wantoota kallattii YouTubeii fayyadamuutiin ittiin qarshii hojjechuu dandeenyudha jechuudha. Akkuma isinitti hime egaa jeneraalii kana keessa galtanii wantoota kaan ibsuu ni dandeessu. As gara dhumaarra location kan jettu jirti jechuudha. Locationin kun biyya filachuu isin gaafa. Biyyi keenya YouTube wajjin agreementii waan hin qabneef as keessatti akkuma agartan jiraachuu yoo hin jiru jechuudha. Maqaan biyya keenya Ecuador, Egypt, El Salvador, Estonia biyyoota jiran kana keessaatii kan nama akka jalqaba isin kaasee nama qabda filatanii fakkeenyaaf United Statesin filadha. Filatanan keessaatii baanaa jechuudha. Kun wanta dirqama nuti gochuutii qabnudha jechuudha. Amma chaanaalii keenya kana verify gochuudhaaf steppiin itti aanu windoo keenya kana yookiin immoo browserii keenya gara kilaasikeetii jijjiiruu qabna. Google Chrome yookiin chaanaalii garaagaraa yeroo fayyadamtanii gara desktop folder keessanii booddee gara dhumaa kana gaafa dhuftanii mallattoo siitingii fi mallattoo kana dudduuba Windows Classic kan jettuun dhufte jechuudha. Windows Classic sanatti bu'uudhaan verification akka nu godhu gochuu dandeenya. Garuu akka argaatan asirra jiru homaa rakkoon qabu daarektii kireetii fi iddoo maqaa keenya gidduu mallattoon gaaffii kun jirti. Kireetii fi maqaa keenya gidduu jechuudha. Isheetti cuqaasna. Kana booda helpiidha jechuudha. Isheen akka gargaarsa nu kenniif verify your YouTube account filannoo jalqabaa kanatti buuna. Erga isatti buunee booddee to verify your channel jedhee wantoota inni nuuf hedduutu jira. Nuun ishee mana jalqabarraa kanatti verify nu godhii jennaani. Kanaan booda verify gochuudhaaf bilbila nu gaafata jechuudha. Istimaan nu jedha account verification step 1 of 2 verifying your account by phone. Let's you unlock additional feature on YouTube. Additional feature garaagaraa banuudhaaf verify gochuun nu barbaachisaa. Select your country Itoophiyaa nu fudhatee jira. Kanaafuu isinii dawwalu moo teekstii isin erguudha kan isinii mijatu gashuu dandeessu. Ani teekstiidhaan akka naga'uuf teekstii filadha. Erga teekstii keenya filannee booddee what is your phone number lakkoofsa bilbilaa keenya gashinaa fi
kan keenya plus erga lakkoofsa keenya gashinee booddee submit jenna jechuudha. Kanaafuu amma kooddii isaanii nu ergu miisa jedhan kooddiin nu ergu sana eegnaa account verification step 2 of 2 kunoo akkuma argaa jirtan moobaayilii koorratti galee jira. Isan gashaa fi koppii goonee daarektii himaa sanii nu erga sana bukkeessannee koppii goonee dhufnee asitti peesti gochuu dandeenya. Gadi qabne gaafa teenye peestiin nu dhufti peestinnaa submit. Verified. Congratulations, your YouTube account is now verified. Kanaafuu amma accountiin keenya verify nu ta'eera. Qarshii hojjechuu dandeenya jechuudha. Qarshii keenya kan hojjechuu dandeenyu immoo akka seera YouTube'itti seerri kan keessumaatii kan bara kana ba'an jiru inni maal kan jedhu akka jalqaba irratti isinii kaasee subscriberii 1,000 fi watching hourii 4,000. Kunis immoo kan jennutti monetizationidha. Maqaa keenya kanatti bu'uudhaan gara monetizationii akka jiru isinitti agarsiisa. Lafa maqaa keenya kanatti buuna your channel kan jettutti buuna. Erga kana goonee booddee customize your channel jalqaba irratti isinitti himeera waan ta'eef keessa deebi'uun hin barbaachisu. YouTube studio ishee jettu kanatti cuqaasna jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan harka bitaa keessan irraan asii gadi kan tarreeffamanii jiran keessaa monetizationii mallattoo doolaarii kan qabdu ishee kana jechuudha. Isheetti buuna. Monetizationiin keenya channel monetizationiin nu banameera. Asirraati akkuma argaa jirtan grow with YouTube as a YouTube partner you will be eligible to earn money from your videos, get creator support and more help. Kun gargaarsa garaa garaa akka argattaniifidha. To get into the YouTube partner program, your channel needs 4,000 public watch hours in the last 12 months and 1,000 subscribers. Your channel will also get reviewed to make sure it follows YouTube monetization policy. Kan jedhu akkuma argaa jirtan amma 0 subscribers, 0 public watching hours ira. Kanaafuu kana gaafa goonu notify me when I am eligible. Yeroo isin subscriberin keessan 1,000 guutu, watching hourin keessan 4,000 guutu akka inni notify isin godhu gootu jechuudha. Asitti wanti isin argaa jirtan YouTube monetization policy kan jedhamu kana kanneen kana lamaan gaafa guuttan qarshii hojjechuu jalqabdu jechuudha. Kanaafuu notify jennee keessaa baanaa we will send you an email when you are eligible to apply. Ammaan booda qarshii karaa YouTube hojjechuu dandeenya jechuudha. Kallattiidhaan amma gara chaanaalii keenyaatti deebinee create video ennee viidiyoo keenya upload gochuu dandeenya. Wantoota hojjechuu qabnu kana booddee viidiyoo isa ittaanu irratti akkamittiin viidiyoo keenya qopheessuu dandeenya, akkamittiin upload goona, akkamittiin edit goona kan jedhu sooftiweerota isin barbaachisan wajjin isiniif hin dhiyeessaa. Ammaaf hamma dhumaatti waan nu hordoftaniif galatoomaa. Subscribe gochuu hin irraanfatina. Mallattoo bilbilaatti bu'uudhaanis chaanaalii kanaaf yeroo hundumaa akka yeroo viidiyoo isinii galu gochuu dandeessu. Yeroo gaarii.